Kabazamtoota daawwattoota keenya egaan paarkii Inxooxxootidha kan argamnu. Paarkiin Inxooxxoo kun ammoo egaan kiloomeetira 10 hamma 15 magaalaa Finfinneerraati. Naannoo Piyaassaa yookaan ammoo naannoo Biheeraawwitirraati kan fagaatudha jechuudha. Waan ajaa'ibaati paarkiin kun tariitii warreen daawwattanii beektan jiraachuudha dandeessani yookaan immoo warri daawwachuudhaaf karoorfattanii jirtan jirtu ta'a. Iddoo baay'ee hawwataa fi bareedaadha jechuudha. Faana Broadcasting Corporate televizyiinii Faana qophii sona keenya guyyaarraatiin. Paarkii Inxooxxoo sin daawwachiisuudhaaf qophii keenya xumurree iddichatti argamneeti kan jirru. Daawwattoota keenya kun ammoo egaan teeleskooppiidha. Teeleskooppiin kun akkuma amma isiniin jedhee magaalaa Finfinneerraati yookaan ammoo iddoo kanarraati naannoo marsaniitiin jiran baay'ee tokko dhiyeessetoo kan itti mul'isudha jechuudha. Mooraa Faana Broadcasting Corporate gamoo Faana Broadcasting Corporate iyyuu kallattiidhaan arguu danda'eetiin jira jechuudha paarkii Inxooxxoorraati. Kanaaf daawwannaa keenya asirraati eegallee baay'ee hawwataadha. Qilleensa isaa dabalateetoo jechuudha. Waan uumamaati kan giddugalessi taasifateetiin jiru iddoon kun waan ta'eef jechuudha. Kanaaf gara keessaa galleetu waan daawwatamuudhaa qabu kan daawwannu ta'a jechuudha. Daawwattoota keenya warreen qaamaan daawwattan jiraachuu dandeessanii foddaa televizyiinaatiin ammoo paarkiin Inxooxxoo maal fakkaataa waliin daawwannaa yeroo gaarii bakka jirtanitti waliin dabarsaa waliin kotta. Daawwattoota keenya egaan seensa jalqabaa paarkii Inxooxxoo irrattidha kan argamnu maayaa yookaan ammoo seensa agartuu jedhamu irrattidha jechuudha. Seensa irratti odeeffannoon argamu kuni akka Prime Minister yookaan ammoo muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin eebbifameetoo akka tajaajila kennu kan taasifame ta'uudha jechuudha kan agarsiisu. Ashaaraan iddoo kana jirus egaa harka Dr. Abiy Ahmed ta'uudha kan nutti himani. Harka kiyyatu caala kanaaf waliin gitne waanuma hundaafuu kabajamtoota daawwattoota keenyaa nu daawwachaa jirtu nu daawwadhaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya kabajamoo paarkii Inxooxxoo kana nama nu daawwachiisuun wal haa barruuti. Sana booddee daawwannaa keenya kan itti fufnu ta'a jechuudha. Isinis nu daawwadhaa isiniin jenna. Akkam jirtu wal haa barrume? Naguma akkam jirtu. Maqaan koo Guddina Lilleessaan jedhama. Gaheen hojii keessanii maali paarkii Inxooxxoo kana keessatti? Paarkii Inxooxxoo kana keessatti kan hin hojjedhu aartii gaalerii keessa jechuudha. Achiin hojjedha. Kuusaa qabiyyeewwanii jechuudha. Hayyee kanaaf mee paarkii Inxooxxoo kana daawwachuudhaaf egaa kan dhufne maal nu daawwachiistu? Akkuma beektanutti akkuma ilaalaa jirtanutti kuni paarkiin Inxooxxoo kun hin miidhagaa akkuma ilaaltan kan eegalame 2012 eegalame kan xumuree immoo hojii kan eegale 2013 jechuudha. Ashaaraan muummee Dr. Abiy Ahmed asirratti kan jiru akka ilaaltanutti 2013 akka eebbifame hojii eegale jechuudha. Kun paarkiin Inxooxxoo seensaa afur qaba. Seensaa afur keessaa afur irraa isa tokkoffaa keessa jira jechuudha. Inni maayaa magbiyaa kan jedhamu isa keessa jira jechaadha. Asitti akkuma ilaaltanii teeleskooppiinis jira. Addis Ababa Finfinnee waluma galatti kan ilaalchisu jechuudha. Akkanuma ilaalaatu keessa seenaa waan bal'aa waan ta'eef keessa ilaalaatuma keessa seenuu qabnaa jechuudha. Paarkii Inxooxxoo keessatti kaafeteriyaawwan isin jiran fakkaata. Jiru akkuma ilaaltan kan kunis jira. Fresh corners hedduma karaarratti jiru baay'ee waan ta'aniif iddoo tokko irratti otoo hin taa'in hedduma karaarratti jiru jechuudha. Amma fresh corner irratti jirra jechuudha. Thank you.
Daawwattoota keenya kabajamoo televizyiinii Fana qophii sona keenyaa daawwachaatti kan jirtanii paarkii Inxooxxoo egaa kan daawwachaatti jirru. Seensa irratti dubbii keenya irratti wanti waa nu yaadachiisu wayii jira. Vaayirasiin koronaa egaa keessaa ammoo bara 2012 irraati eegalee boowwuu mataa hawaasa idil addunyaa ta'eetii kan jiru. Darbees ammoo akka Itoophiyaatti irree ogeeyyii fayyaa dabalateetu namootni hedduun gatii kan falaniiti kan jiran. Kanaaf egaa paarkii Inxooxxoo kana keessatti fulbaana 30 bara 2013 muummee ministeraa Abiy Ahmed namoota gatii kan falan keessaa ammoo ogeeyyii fayyaatii fi hojjettoota seektara fayyaa mara yaadannoo isaaniitiif egaa bifa siidaatiin seensa paarkii Inxooxxoo kanarratti kan ka'aniif jechuudha. Egaan ammas vaayirasiin koronaadhaa bahuu mataa hunda keenyaa ta'eeti kan jiru. Of eeggannoo taasisurree dagachuu hin qabnu jechuudha amarraa kaanee ta'e. Kanaaf egaa seensa yookaan ammoo qaama paarkii kanaarree ta'eetoo mul'ataati kan jiru jechuudha. Ogeeyyii fayyaa sababa vaayirasii koronaatiin darban yookaan ammoo gatii kan falan yaadachuudhaaf jechuudha. Iddochi iddoo bashannanaas jechuu dandeessani garuu ammoo bashannanuun gaafa lubbuudhaan jiraannudha. Kanaaf akka lubbuudhaan jiraannuuf of eeggannoo haa taasisnu jenna irra deebinee too ammaas jechuudha. Yeroo gaarii bakka jirtanitti daawwannaan keenyatti fufeera. Haa daawwannu walii. Daawwattoota keenya egaan paarkii Inxooxxoo keessattidha kan argamnu. Amma kana ammoo egaan barreeffamni kun tariiti Itoophiyaa jettanii too dubbisuu dandeessan ta'a. Garuu ammoo iddoo kanatti qubeen hanqatanii jira. Qubeen sun maal akka ta'e hundi keessan tilmaamuu dandeessu yookaan ammoo beekuu dandeessu ta'a. Qubeen taa ta'e asitti yoo ta'edha jechuudha guutuu kan ta'u. Tariiti bakka bu'ummaa wayii qabaachuudha danda'a bakki kun. Itoophiyaa kan ijaaruu danda'u, Itoophiyaa kan utubuu danda'u tokkoon tokkoon keenya dhazaateef jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa ijaaruudhaaf hundi keenya akkanattiin qubee taa ijaaruu yookaan ammoo qubee taa hojjenneetoo ijaaruu fi guutuu taasisuu akka dandeenyu jechuudha. Daawwannaan keenyatti fufeera ammas bakka jirtanii turtii keessan waliin taasisaa. Yeroo gaarii. Akkuma ilaaltu kanatti maali namatti tola qilleensi isaas waggaa dadhaban bashannanaa dhufanii asitti taa'anii waan oga'u jechuudha. Taa'anii haala galfatanii kitaabas dubbisuu hin danda'anii akka kanatti tolfamee jira jechuudha. Sirriitti namatti tola. Iddoo baay'ee cal jedhee fi sagalee waca simbiraa qofatti dhageenyudha iddoon kun ammoo jechuudha. Dubbii keenya irratti bal'inni isaa iskweer kiiloomeetira meeqarraa akka qubate paarkiin Inxooxxoo kun beekamuu baatu sammayyoonaatti jechuudha. Garuu ammoo walii galatti kiiloomeetira 17 akka dheerina qabudha jechuudha keessattuu. Naannawaa kan paarkii kanaatiin kan marseetiin jiru dallaansaa qofte jechuudha. Kiiloomeetira 17 jechuudha. Kanaaf gaafa miillaan deemtanii daawwattan tariiti dadhabuudha dandeessan jechuudha. Garuu ammoo iddoowwan garaagaraatti kaafteeriyaawwan dabalateetoo iddoowwan akka kana haara galfiidhaaf ta'an, bayyaannachuudhaaf ta'an tariiti qalbiitti nama deebisuurree danda'a iddoon akka kanaa kun jechuudha. Sagaleen namaa kan isin jeequ, namni gaafa socho'u kan isin jeequ, tasuma hin dhagahamu iddoo kanatti. Waan qalbii keessan akka walitti qabataniif isin fayyadudha jechuudha. Keessattuu namootni iddoo cal jedhetti kitaaba dubbisuu jaallatan iddoo kana ni filatan taa'anii too jechuudha iddoo kanatti. Darbees ammoo waan garaa garaa keessanii namootni haasa'uu barbaadan iddoo kana dhuftanii too daawwattanii too daawwannaa keessaniinis ammoo sa'a lamaa sadii iddoo kana teessanii too mari'attanii
waan gaarii ta'e mari'achuu dandeessan jechuudha. Waan uumamaati kan jiru caateef jechuudha. Daawwannaan keenya ammasitti fuffeetti kan jiru paarkii Inxooxxoo daawwachaa jirra. Yeroo gaarii bakka jirtanitti nu waliin dabarsaa ammasii nu daawwadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaan paarkii Inxooxxoo daawwachaa jirra. Daawwannaan keenyas akkuma itti fufettidha kan jirru. Amma immoo paarkiidhuma Inxooxxoo kana keessatti fardeen hedduu jiranidha kan daawwannu jechuudha. Fardeenis egaa madda galii ta'aati kan jiran iddoo kanatti. Caalmaatti ammoo namoonni isaa itti fayyadamaniitoo akka isaan bashannanan kan taasisudha jechuudha. Fardeen as keessa jiran keessaati fardeen 20dha kan guutumaa guutuutti as keessa jirani. Kurnan isaanii kan Kuriftuu Ispaayin Riizoort kan qabu akkuma jirutti ta'eeto muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed iddoowwan gara garaatti deemanii tokko keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti ni yaadanna jedheetiin abdadha. Fardeen yeroon itti isaan badhaafaman yookaan ammoo bifa kennaatiin kennameef ni jira jechuudha. Fardeen santuu iddoo kana jira jechuudha. Kanaaf iddoonis qophaa'eetti kan jiru iddoon gugsiirree jechuun dandeenyu warri gugsiidhaa barbaadanis jiraachuu danda'ani garuu ammoo gulufuma xiqqoodhaaf iddoon qophaa'es ni jira jechuudha. Kanaaf anamma boora biran jira. Boora waliin gara gajjallaatti baaneeti of qopheessaara fakkaata gara baaneeti kan gulufuudhaaf yaallu ta'a jechuudha. Meeshaalee barbaachisan guuttateetti kan jiru kottuu galiitime seenneeto kan waliin ilaallu ta'a jechuudha daawwattoota keenya. Namootni magaala keessa jiraatan keessattuu ammoo fedhii farda gulufuudhaa qabaataniito carraa hin argatin. Carraa kanatti fayyadamaniito gara paarkii Inxooxxoo dhufaniito jechuudha. Daawwachuu danda'ani akkasumas ammoo carraa isaaniirraa akkasuma bahachuu danda'an jechuudha. Borri. Amma kooraan isaaf barbaachisu ni jira. Dhufeetoo fe'ameetoo kan garasitti qajeellu ta'a jechuudha. Nama sodaachisa garuu ammoo waan nama baran fakkaasa. Kooraan isaaniitis waan biyya kana keessatti hojjetame hin fakkaatu garuu ammoo waan namatti tolu fakkaata yaalla jechuudha. Bakkee itti baana jechuudha. Fardeen paarkii Inxooxxoo keessatti argaman egaa kan ittiin deemaa jirru baadiyyaa irraa fagaachuun ammeenyi isaa kanadha. Durdurii numan gulufan ture farda garuu amma garuu cimeeti kan jiru kabajamtoota daawwattoota keenya. Namootni irraa fagaannee jirra jettanii yaaddanitoo dhuftanii yaaltanii waan kana gaariidha. Qophiin sona keenya televizyiinii Faanaa irraatti har'a kana daawwachaatti turtan kanuma turtiin paarkii Inxooxxoo keessatti taasifne garuu kanumaan miti kan golabamu kabajamtoota daawwattoota keenya torbee ittaanu yookaan ammoo sagantaa keenya ittaanuun ammoo akkanuma kan isin daawwachiisu ta'a jechuudha. Waa baay'ee waa hedduudha kan hafe jiruuf jireenya as keessa jiru darbees ammoo hojjettoonni kana dura egaa iddoon Inxooxxoo jedhamu kun. Haadholiin hedduu ta'an dugda isaaniitti muka baatanii ture kan isaan jireenya isaanii gaggeessaa turani. Amma kana garuu haalli kun ta'uu isaatiin yookaan ammoo paarkiin kun hundeeffamuu isaatiin jireenyi isaaniirree akka geeddarameedha. Carraan hojiirree akka iddoo kanatti uumameefidha jechuudha kan dhagahamaatti jiru. Isinis quba qabdu jedheetiin kana dhabdadhu jechuudha. Kanaaf isaanii waliinirree akkasuma kan turtii taasifnu ta'a ja'a ta'eefu akka nu daawwattanidha jechuudha. Beellama torbee akka hin daganne.